bilisummaa dhaabna gabrummaa qulqullinee bilisummaa dhaabna. Meeta kan dubbadhaa hayyuu jijjiiramaa Abiyyii fi Lammaa Jawwaariif Isqeeliin kan akka Baqqalaa isa seenaa dhugaa utubaa Oromoota. Saaqxoo walabummaa kallacha tokkummaa gaachana saba Oromoo kan taatan waardiyyaa qeerroo ilma sabaa galanni kee guddaa qeerroo ilma sabaa. Kana qofaa miti ammas itti fufaa dabashira diinaa of keessaa buqqisa harka wal qabadhaa tabba tokko baya seenaa awwaalamte addunyaa mul'isa seenaa awwaalamte addunyaa mul'isa. Silaa eenyutu argaa waraabessa guyyaa inni nyaateen quufu silaa akka namaa goota nurraa yaase Abiyyii fi Lammaa Jawwaariif Baqqalaa hayyoota Oromoo galanni kee kuma. Oromoo saba koo saba uumaa waaqaa namni waan kee tuqe inni namni qaaqaa karaas takkan darbu safuu duuba laala wal duura dhaabbadhaa lammiif dhiigaa wal duura dhaabbadhaa lammiif wal qolqooduu nafee tokkummaa hiriirsaa Caba saba keenyaa wal taanee wal dhaanchaa xurree hayyuu keenyaa laallachaa adeemnaan takka shakkiin qabu galma feene geenya takka shakkiin qabu galma feene geenya. Qeerroo sanyii gootaa jajjabee sibiilaa gaachana lammiidhaa utubaa jireenyaa woboo gaachana koo hundumtuu siibiyyaa woboo gaachana. Weellisaa Oromoo dammaqsite saba cunqursaaf gabrummaa agarsiifte fala. Motora qabsoodhaa kan taatani karaa akka jaalcaalaa kan akka galaanaa hirphaa ganfuree fi ittiiqaa tafarii ifa ibsitanii diina naasiftanii ulfinna argadhaa jenna isiniini ulfinna argadhaa jenna. Waan isheen nu goote warri jallattoota kan hunda nu goote gajjallee namoota isa shuumee nu galche ilma saba gootaa Jawwaar nuuf jiraadhu ta'i madda ifa seenaan si farfata hamma isa dhumaa. Qeerroo qeerransichaa goota ilma sabaa kanaaf isin jibba warroonni dadhaban haxxee keessaa baafte hattootatti jala Oromoo majjibba tawalwaallee namaa dagaagii nuuf buli galanni kee dhibba galaalee dagaagii nuuf buli. Wararaa irraa of koltii gaafadha ishee irraa hafte nagaa isinitti dhaamadha galatoomaa jedha Oromoonni kiyya maraa jedha galatoomaa.